Guddaan xiqqaa guddaan badii yorraa baruu baanne seenaan nu gaafatti. Nyaanni aadaa keenya kan ittiin beekamu keessummaa jajjabduu affeellama kanaanis simanna. Maaliif abbaa gadaa yookiin intalti hoggaa heerumtu gurbaan hoggaa fuudhu ragada addaatti ragadaati affeellama kana aanan dhadhaa wanni itti naqan deema itittuu jira kun sadeenuu affeellama kana jala deema. Abbaan fedhe itittuutti naqata abbaan fedhe deematti naqa abbaan fedhe deema dhadhaatti naqa. Kanaaf nyaanni kun shuumoo aadaati. Aananiif dhadhaan nyaadhama. Kunilleen keessummaaf ciccirramee kismidaal jedhama. Kismidaal kunilleen akkasuma dhadhaa fi aananiin nyaadhama. Kuni laaffisoo jedhama. Harargeen laaffisoon beekamti. Hulbata, dinnichaa, foon itti godhanii akkasin laaffisannee nyaanna. Qabeenyi Oromiyaadha bal'aadha. Oromoon qabeenyi isii irra guddaan dhadhaadha. Kun immoo bixaan bixxii jenna. Gaafa gurbaan fuudhe yookiin intalti heerumte hiriyoonni isii dhadhaatti godhanii dhadhaaf deematti naqanii dhaqanii ilaalan. Kun immoo xiqqoo jaamaa garbuurraayii bassoo godhamee dhadhaan jiifama. Innilleen akkasuma keessummaa jabduudhaa fi jiisama dhadhaadhaan. Kun immoo dumucoo jaama. Dumucoon tun gaa aadaa teenyatti gaafa abbootiin keenya lolaaf deeman dhadhaa, mixmixaa, foon jiddu godhaniiti akkasitti baatii takkaa fi lama ni tura. Dumucoo jaama inni kun immoo. Inni kun geemni kun wanni godhameef hojjaa jaamee asi qicamee yeroo subaaxaa asheeta boqqolloo sanni nyaatanii sanirra dhugama. Aannan kunis intala jala baasa hoggaa intalti heerumtu. Kunillee itittuun akkasumatti intala jala baha hoggaa isiin heerumuuf deemtu. Keessummaan jabduu yoo dhufte affeellama kana jala fudhatteet geessita. Kuni aannanii kuni itittuudha. Buchuma jedhama kun. Buchuma qabaa minaa hojjaa quluu hoggaa jimaa qaamaa lulluuqqataniin inni immoo shuumoo bishingaatii fi oshongoreeti gaafa buna qalaa buna qalaallee gaafa godhan shuumoon tun ni affeelamti. Inni immoo mixaaxis jedhama. Mixaaxisee bakulee yaabbaa imaana ziqii takko nyaannaan ijoolleen hirriiba dibi jaarti aanan elmiteeti aanan dhoowwaa irratti nyaachaa irra dhugaa ijoolleen hanga hiraanni ga'u irbaanni ga'u ni rafti. Akkasitti Oromoon aadaa bal'aa qabdi.